Lubbuyyee dhungoon barbaada. Leenca fakkii namaa tokkicha harargee oomanii koo waan ofii koo bareedaa koo. Oomani maal jechuun wal qixa nu goote maaliif irra deebite? Wallaahi oomani oomani waaqaa sama billala dhugaa irratti tolchee bareecheeti sitti hima afaan oromoo qulqulluudha. Ababaa takka rahmaa kan ta'e taanaan anaaf itti godhole. Hayyee kan dhufu. Akkas taanaan bara akkas taanaan atis na na caaltee wayammu bar na caalte onnee waan si dhungatu si hanne Okay, baraan onnee okay, dhibbaa naa hanne. okay. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Rahma dhageettaa yoo ammarraa naa kanne jedhiin yoo inni sii kanne ani dubbiyyee arafaati miti. Lakki lakki kan dhufu. Amma lakki Jedhiin naa ishi. Maa naa kannaa Oomanii koo. maaliif naa kannaa Lubbuyyee. Nagee qabdaati. Akkam jirta Rahma lubbu Nagee waan adda qabdaati. Oomani mee dhaabbadhu oomani wajjin haasaa godhadhu. Wayyee bareedduu. Oomanii koo Wayyee hin hawwaddu. bareedaa koo. Maa. Rahmaan ni naaf wallahi oomanii. Oomanii koo Wayyee lubbuyyee. Ashti. damma koo Bareedduu intalaa. Ma jirta? Dubbishooti. Tokkicha harargee Oomanii leenca fakkii namaa maqaatu sibiila. Koonnee sibiilaa. Wayyee bareedduu tiyya. Ah. Akkamiin naa jirtu lubbuu tiyya? Nagee qabdaa irra? Oomanii koo Rahmaa muci nurraa godhadhu. Wayyee. Muci nurraa godhadhu. Jagnaa koo bareedaa Baalagee koo. jalaa. Wayyee bareedduu. Yuuzar kana miit godhime. Baalagee. Aara dhiisii abbaan barbaadaan fedhaa jiru of taanee jiraanna nuti okee. Baalagee kana. Maal nama arrabsas jala. Dhiirti kami Aara dhalaa waan inni qabdu. jechu jiruuti. Na wayyee. Aara ati namni naaf akkana jedhaa ati amma bar ati ilaali amma dhiisitii akkas waan inni siin jedhe jedhe. Ayyee. Wayyee deematoo. Oomanii koo anaaf Wayyee rahmaa kamirra bareedduu. feeta lubbuu koo. Siin irra fedha kaarraa maan beekaa kaarruyyee tana. Kaaruyyee maaltu fide duba? Kaarruu qabdi. Okay, oomanii akkasii? Ani si malee isii arrumaan argan isiin beekon. Okay, isin Ana isin laa duba. isin kaarruu qabdi malee funyaan hin qabdu laa. Okay, an funyaan qabaa. Karariin design screen fuula kiyyaa bareedaadha. Okay? Diizaayinii fuula keetii. Naa taate. Hedduu bareeddi Ifa. maashaallah. Hmm? Haay mudii qabatta haa rahma. Rahmaa lolloora jirti. Lubbu lubbu. Oomanii een sirra dawwalu jira. Een sirra dawwalu jira damma koo. Dabre egaa osoo isin bakka biraa eegu. Ifaa gasti ergadhu si si ergisee hin seentu. Lubbuu lubbuun jedhin ifaa maal jechuu? Hayi oomaniin nan dhiisoon. Shaa'iba wallaahi. Jaartuma jala laallatanii. Ajaa'iba. Oomanii jaartii ati osoon hin jiru kunoo biyya galtee fuutee mi ati ati wayii nama taata. Wayaatiis gaafa sun hay bara abaluu bara jaarsi kan duraa geemamuu irrayi. Kaan oofta nurraa dhiisi gaamma nu salaccayin gaa xaabiyaa nu laaqi nuti nagaan jiraanna firii taane. Hayyee dhiifama. Lubbu lubbu maal jirta lubbuuti? Raahaa godhu jirta har'a? Lubbuye ta dhungata sannaa kan inni dhungodha. Sii kannee bar dhungoo si bira dabre. Mee nagar rahmaan ayinaaf tabbata akka dafi. Jammari jammari. Yalla. Oomanii wallaahi sii dhumatte. Waay situ beeka wallahi ol deemu qoy. Eban Eebanne eebanne kunoo dhungadhu. yoo inni qaalii Lubbuyyee lubbuyyee dhungadhu. daf. Ishi. Oomani. Na gubbatti gumee qamoo. Haraam wallah. Obbali yoo feete lafatti kufi. Yalla. Mee namni biraa kana dhungatu hin jiru wazzala. Haa dhungadhaa mijaa Tokko hin jiru habiibtii. Galii rabbi kadhadhu. Oomani. Sa'a torba Wayyee sa'a torbaataan oofi sa'a torba irra kadhanna. Eegalamti sa'a sana.